بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الهادي المصطفى وعلى آله وصحبه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kabajamoodhaaf qaalii, إن شاء الله تعالى guyyaa arraan tanaa waan takka takka dhaamsa gaggabaabaa tokko wal yaadachiifne. Ergamaan Rabbii عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم waa'ee obbolummaa Islaamaa, waa'ee jaalala silaa namni Muslimaa tokko obboleessa fiitiif qabaachuu qabu, yeroo hedduu akkaataa hedduurratti irra deddeebi'anii Rasuulli عليه الصلاة والسلام nu barsiisan. Akkaataalee isaan itti nu barsiisan san keessaa, silattuu akkuma beekamutti, dalagaan Rasuula عليه الصلاة والسلام takka immoo taqriirri Rasuulaa, wanni Rasuulli ijaan arkee irraa cal'ise, akkasumatti wanni Rasuulli afaaniin dubbate, wanni Rasuulli hojjete hundi hadiisa nuti nuuf fakkeenya nuuf taha, waan nuti gartee qabannee jala deemnu jechuudha. Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام waan isaan hojjetan irraa, gaafa dura Madiina dhufan wanni jalqaba isaan hojjetan آخى بين المهاجرين والأنصار. Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام ummata Muhaajiraatii fi ummata Ansaaraa waliif fideeti obbolummaa isaan jidduutti uume. Akkuma gartee waggoota 13 walitti aansee waa'ee aqiidarra dalagaa turetti, Rasuulli عليه الصلاة والسلام yeroo gama Madiinaa kana dhufee, warra silaa aqiidaa isaa tartiibaan gartee aqiidaa qulqulluu san fudhate bira yeroo dhufe, Rasuulli عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم obbolummaa Islaamaa gajjabeesse jechuudha. Obbolummaan Islaamaa kan Rasuulli عليه الصلاة والسلام kaleeysa Madiina gaafa seenan akkasitti habaqaalan san gaffageessanii dhaaban san, haga arraan tanaa obboleeyyan Muslimaa jidduutti jaalalaa fi hidhata adda addaa gartee obboleeyyan Muslimaa jidduutti hidhuudhaan, kan bahaa dhihaa wal kabajee wal jaallatee, kan gurraachaa, kan adii, kan jabaa, kan laafaa, kan beekaa, kan wallaalaa, qabaataaf dhabaa jidduu namni hundi sodaa Rabbii qofa irratti hundaa'ee gartee jaalalli isaa walii qaban, obbolummaan isaa walii qaban, kabajaan isaa walii qaban, akkuma Rabbi سبحانه وتعالى Qur'aana isaa keessatti إن أكرمكم, إيه والله نعم, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Akka Rabbiin سبحانه وتعالى kabajaan namaa kan murtaa'u eegaleen addeenyaan gurraachumminaan takkaa wanta osoo hin tahin sodaa Rabbiitiin tahuu eegalee jechuudha. Sodaa Rabbiitiin tahuu jalqabe. So يا إخوة الإيمان, obbolummaan Islaamaa kan ergamaan Rabbi عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم saxaabota irra walitti qaban sun, ammaas Rasuulli عليه الصلاة والسلام لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا, حديث صحيحة keeysatti لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. Bakka hadiisaa kanatti abbaa hadiisaatiin nu cinaa jira. إن شاء الله obboleessa keenya kan gartee كلية الحديث baratu wajjin jirra, obboleessa keenya Musaab Abdallah Jaaniini. إن شاء الله asumaanuu wal bartan jennee yaadna إن شاء الله. Obboleessa keenya Musaab. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، إن شاء الله تعالى obboleeyyan, akkuma أستاذ keenya Musa Sheekh Mucaad Jaani, obbolummaan Islaamaa waan laaftuu miti. Obbolummaan Islaamaa mana jige deebistee jaarti, waan diigamee walitti jaarti, waan adda faca'e walitti deebisti. Kanaaf obbolummaan Islaamaa laaftutti ilaalamuu hin qabdu. Waa hundarra caalaa obbolummaa Islaamaa caala. Namni gosti, amantaan yoo amantaan adda tahe, obboleessa wajji dhalaterra obboleessa gartee gosti addaa, kan gandi addaa, kan biyyi addaa, kan waan cufti wal addaa saniini irra walitti aana yoo obbolummaan Islaamaa jidduu jiraate jechuudha. Kanaaf akkuma yaadattanii sun hundinuu taarika dabre keessatti warri dabre, warri gaggaariin waan ajaa'iba hojjetan. Abbaan ilmi abbaasaa waraane obbolummaa Islaamaatiif jecha, obboleessi obboleessa waraane. Akkasitti dhiirti obbolummaa Islaamaa dhugaa san galmeessitee turte jechuudha. Kanaaf obboleeyyan, obbolummaan Islaamaa waan laaftuu miti. Laaftutti ilaaluu hin qabnu. Obbolummaa Islaamaa jabeessuu qabna. Waan obbolummaa Islaamaa diigullee ofirraa eeguu qabna jechuudha. Kanaaf إن شاء الله dhaamsi keenya kanumaa gabaabatti. إن شاء الله تعالى galatoomaa isiniin jenna. Viidiyoo kana daawwachuudhaaf جزاكم الله خيرا, galata argadhaa isiniin jenna. إن شاء الله hedduu takka isin galatoonfachaa, yoo Rabbi jee إن شاء الله fuuldura dhaamsa hedduu obboleessi keenya Musaab isiniif fidee dhufa abdii ja'uu qabna yoo Rabbi jee. إن شاء الله akkas jennaa. Hunda keessanuu Rabbi jecha isin jaalannaa. Obbolummaan Islaamaa akkuma waliin jenne waan laafaa miti, waan namni hundi akkanumatti gartee laaftutti dafa caasuu miti. Obbolummaa waan jabaadha. Rabbii warra macnaa isaa hubatee obbolummaa Islaamaa dhugumaan qabatee karaa haqaa irra deemee ittiin milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Dhugaa Rabbi, bakki maanta nuti jirru tun bakka namni biyya 180 oli, akkan dhageetti biyya 200 fi wayi, 190, biyya 190 ol irraa namni walitti qabama. Wallaahi kan walitti qabamu kun hundi Kalimaa takka irra walitti qabama, laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah. Kalimaa tokkicha kana aqiidaa qulqulleeyfatee, akka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam itti fidanitti qabatee, kan gartee waan hin taanee fi khuraafaataaf kana kanaan walitti hin laayine, obbolummaa santu walitti isaan hidhee, bakka takka salaannee, bakka takka oollee, bakka takka bullee, waan takka waliin jennee akka nam tokkootti jiraachaa jirra. Rabbi gartee bakka jirru hundatti obbolummaa keenya warra jabeessu Rabbi nu haa taasisu. Isin hundaahuu Rabbi jecha isin jaalannaa. Rabbi umrii keessan isin haa dheeressu, muraada keessan Rabbi isin haa guutu, hamtuu isin irraa qabu, toltoolti isiniif haa qabu. YouTube kanas insha Allahu ta'ala subscribe godhaatiitii, yoo Rabbi jee, insha Allah haga dandeeysan dhaamsa babbareedaa asirraa harkadhaa isiniin jenna. Jazaakumullahu khayran. Rabbi jecha isin jaalannaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.